qaba bayinsaa fi yoo baatus yoo galtus waan ati hojjettuu fi waan ati irra ooltu beekuu barbaada. Namni dhiirri dhugaan si jaallatu jechuudha. Dhugaan si jaallate si filate taanaan bakka maal akka hojjettu, eessa akka oolte, eessa akka deemte maanii si gochuu barbaada yeroo hundaa jechuudha. Dubartoonni tokko tokko dhiirota akkasii yoo manaaji isaan godhan kan hin feenetu jira, kan hin jaallanetu jira. Akka waan dhiirri sun hin amanne ho'iitti, akka waan dhiirri sun shakkii ho'iitti kan yaadantu jira. Sun dogoggora. Okay, ka shakkiidhaaf si eegus osuma jiru ta'ee garuu namni yeroo hunda dhiirri yeroo hunda bayinsa kee galiinsa kee okay maalirraa akka oolte maalirraa akka jirtu yeroo hunda adada bulee ka'uun yeroo hunda si gaafatu, yeroo hunda yeroo siif kennee gaafii si gaafatu dhugaan namni sun si jaallateera. Dhiirri sun jalqaba dhiirri tokko si jaallate sana godha. Kana jechuun hinaaffaa jechuun positivii, hinaaffaa positivii jechuudha. Akkas godha. Lammaffaa tikersi godha, yaani si eega waan hamaa wayii qaadmoo faraal si galee. Fakkeenyaaf ati nama wayiitii yoo walitti dhihaattu ta'e ati positiviidhaan nama tokkotti yookaan dhiira tokkotti yookaan dhihaattu ta'e waan ati yaaddu osoo hin ta'in waan dhiirri dubartoota irratti yaadan waan beekuuf akka dhiira sana wajjin walitti hariiroo godhattee wajji kolfitee wajji taphattu hin barbaadu jechuudha. Yeegilluun bichaa ka isaatii fi ka isaa qofa si godhachuu yaada. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkas gochuu yaada dhiirri si jaallatu jechuudha. Waan ati nan amantu waan dhiira wajji haasa'e yookaan dhiira biraa wajji haasa'e akka waan biraa yaade mana jettee komachuu kee dogoggora. Si galee dhiirri tokko si jaallate ta'isaa si godhachuu barbaade nama hundarraa si eega. Sababbiin isaa ati dhiirota tokko yoo wajji haasoftu fira fakkaatee si wajji yoo haasa'u namni tokko si galee isatti hin tolu keessa isaatti. Sababbiin isaa waan ati yaaddu osoo hin ta'in waan dhiironni gaafa dubartii tokko wajji haasa'an gaafa dubartii takka wajji kolfite kolfa sana bira dabranii waan biraa waan yaadaniif kanaafuu kanan fedhu jechuu dhiirri. Namni si jaallatu kanaan beekta yoo kaa'u kun hinaaffaa miti. Hinaaffaa nama si jaallatu, hinaaffaa pozitiif ta'e, hinaaffaa dhiira si jaallatuuti. Kasin jaallanne garuu bakka ati ooltee fi bakka ati bultee dantaa'u አይደለም sin gaafatu. Ayxeeqisha sababbiin isaa yeroo si barbaade bichaa yeroo sirra dabarfachuu barbaada waan ta'eef waan wayii si gaafatee aartee akka ati wanta jettu waan barbaadneen dantaa'u አይደለም. Kanaafuu namni teekarsi godhu yeroo hunda si eegu si galee dhiirri yeroo hunda eessa deemte eessa bulte eenyu akkana jedhu suni waan si jaallateef waan sana miira sana sitti argisiisa. Okay, Jamila si deebi'ee natti fakkaata. Kanaafuu dhiira akkas dhiirri uumamumattuyyuu waa maaneej gochuu injiraami haadha manaa isaas haa ta'u jaalallee isaas haa ta'u maaneej gochuu barbaade jechuun oolmaa fi bultii fi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh waa hundaa'uu to'achuu barbaada. Kun akka hinaaffaatti akka jibbaatti akkam fudhanne isin. Okay, dirqama dhiira si jaallatee dirqama dhiira jaalala keessa jiruuti dirqama dhiira bultii keessa jiruuti si to'achuun si maanaajii gochuun namoota hamaa sirraa eeguun. Okay, kolfa keetii fi okay haasaa kee si eeguun kuni uumamaan kenna. Dhiirri rabbiin dhiiraaf kenne waan ta'eef kanaaf akka hinaaffaa pozitiivitiitti fudhadha. Hinaaffaa shakkii qabu, hinaaffaa miidhaa qabuutitti fudhatina. Okay, Abdurrahman gaafii qaba. Okay, erga gaafii qabatte. Waalaikum salaam.
Taaftaa share aድርጉ guys. ምንድነው hundi keessanuu YouTube ko subscribe godhame hundi keessanuu isin miidhamtan garuu anana fayyada hundi keessanuu YouTube ko subscribe namummaa isaa waan inni haasa'u fi waan inni gochaan dalagu madaaltee gaafa jette jaallachuu keetis humnaa olis nama gaarii yoo ta'e yoo jaallatte sitis okay namni gaariin si miidhu waan ta'eef namni dhugaan si barbaadu si miidhu waan ta'eef garuu waan jaalala ta'eef qofa nama eenyummaa isaan beekne nama gadi fageenyaan hin beekne wooma jaalala ta'eef qofa jaallattee daangaa dabrite gaafa jette wanti daangaa dabre kamuyyuu nyaata isaa ta'u dhugaatii isaa ta'u okay mallaqa isaa ta'u wanti daangaa dabre hunduu dhumni isaa balaa qaba kanaafuu miira keessan ajajuu danda'uu qabdan miira keenya ajajuu danda'uu qabna nama kana ni jaalladha okay lagizee jaalalli ani isaaf qabu hiqooy haa turu namni kun ni amana qoy aman nama kana amanuuf jalqaba nama sana maalummaa isaa beekuu qaba kanaafuu miira isaaf qabu sana fedha isaaf qabu kana ilaalcha nama saniif qabu san haayid godhee dhossee maalummaa nama sanaa adda baasutu dursaa jechuu kanaafuu daangaa ol nama jaallachuun yeroo baay'ee kan miidhamu abba daangaa ol dabree nama jaallate sanii jechuu kanaafuu waa hundaayyuu jaalalas daangaatti gochuu qabda buleetiiti wanti daangaan qabne kamiyyuu miidhaa qaba okay Latifa ya dabarida nalatti jaalala gobicha mitiriya malle jechuudha dhalaatti laataatu dhiiratti laataatu waan sobanii of qabanii nama wajjin ganganam beeku waan rabbi na uumu of qabuu danda'uu qabdaadha mayla siigalee wanni akka kanaa jechuudha qalbii koomuna wanti kamiyyuu amma qalbii kee akka qalbiin kee si goote akka keessi kee si fedhe akka onneen kee si barbaadde ta'uun qabduudha main pointiin amma sif damo kaus si gorso akka keessi ajaji akka garaan kee barbaade akka lubbuun kee yookaan qalbiin kee si fedhe gaafa taate naamani kan miidhamu sima qofa jechuudha kanaafuu qalbii kees garaa keetis onnee keetis sammuu keetis ati ajajuu danda'uu qabda isaan si ajajuu irra jechuudha ati manage gochuu danda'uu qabda ati to'achuu danda'uu qabda yoo akkas hin taane nama wanti jedhamneef amma wanti bineensota garagaraa irraa uumama garagaraa irraa wanti nama taane adda nama jedhamneef yaaduu danda'uu waa yaaduu danda'uu sammuu ittiin waa manage gochuu waan rabbiin nu kenneef nama jedhamne jechuudha kanaafuu yeroo tokko bineensonni garagaraa waan nyaatan qofa irratti xiyyeeffannaa godhanii waan silaa isaan cinaan itti dhufu waan isaan miidhu osoo hubatiin jechuu yeroo baay'ee nyaataman so kanaafuu wanta bineensota irraa ilbiisota garagaraa irraa uumama rabbiin uumirraa wanti gargar taaneef yaaduu waan dandeenyuuf okay kanaafuu yaaduu danda'uu qabna jechuun manage gochuu qabna miira keenya to'achuu qabna wanti kun na baasamoo nan baasu jaalalli daangaa dabre na miidhamoo na fayyada okay nama amanuun daangaa darbe na miidhamoo na fayyada kan jedhu sana adda baasuun keenya dirqama jechuu kanaafuu akkasitti yaaduu danda'uu qabda buleetti qaalee yoo akkasin taane rakkoodha guys share godhame commenti kiyyan argitu Jamila commenti ke waalaikum salaam Zuzu akkam nagaa keeti Zuzu si dawala jedhee ture min dagadam sorry Jamila commenti ke nargine please irra deebi barreessa